Garaa koo malee Salaaleetti galanii shukutii malee maali daatanii galee waan ofiitu gubanii ka'ee dhaabuqiisanii Salaalee ba'uu malee baranaa salaalee ba'uu malee yaa waan nana jeesin bakkuma garaa koo gahuu malee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هديان رايل تبي بتاع تكفاتنا أتمام بني جسير في برو مش ضروري. Baay'ee galatoomii. أيه. أنا بني وأنا بيجوز على جنسي بتاع كحياتي كان الله نفسي لكن مبيني. ይችን ገረጫ አምጡ ሁሉ እዚህ ላይ ይስጡ። ስጦታ ያመጣ ሰው እዚህ ላይ ይስጡ። جالت كده لكن ربي يعلمه. كتابة يا Waaw kitaaba nani jaaladhu mustariyaan ni beekti karaa gisee yeroo baay'ee waan barreeffamaa dubbisuu jaaladhuu fi mustariyaa baay'ee naa galatoomii jiraadhu. Hordoftoonni jiraa hedduu fi Tunis kan adiyyaa lammaffaadha garuu adiyyaa hundarra adiyyaa nagitu yookiin baay'ee jaaladhu. Waan ta'eef baay'ee waan barreessuu fi hordoftoonni Raahel Tuubii asumaan mustariyaa yookiin Ummaa Kaanus na galateeffadha jecha kennaa baay'ee na gammachiisu fi baay'ee jaaladhu gammadee jira. Kunillee baay'ee natti toleera garuu kan akka kana natti tolee hin jiru. Kanaaf egaa lachuu baleen isin agarsiisaa jechuudha. አሚና አሚና ህያ ስጦታ የሚያመጣ ሰው ይምጣ። ስጦታ ህያ አምጣ። ስጦታ የተሰጠ ነው። ሻርፕ ልበሽና ነኝ። Kunis egaa urgooftuudha. Kanaaf Ummaa Kaanus asumaan. Akkasii gaafa hordoftoota kiyya kana fakkaata guyyaan ijoollees nyaanninis akkuma agartan kana fakkaata. Saniifuu nu afeeruu badisu galatoomii nutillee dhufnee si gammannee waan kanaa akkana. Kennaa kennanii kennaan isaa immoo sababni isaa affeerraa akkuma jedhe duraan piraank isin godhee har'a immoo affeerraa yuutuubarraa maallaqa fudhachuu fi yuutuubni kiyya montaazeeshinii eegaluu isaatiif gammadeetan yuutuubara hundumaa affeeree maaliif maallaqni kiyya bichaa oduu hin ta'in kan yuutuubara hundaati waan ta'eef naafaa jiraatanii yaa galatoomanii tokkoffaa irratti mustariyaan waan dhufteef yaa galatoomtu hadiyyaa baay'ee jaaladhu naaf fiddee baay'ee galatoomii ባይ خلاص هذا اعملي سيف بعدين صوريها. እኔ እየቀረጽኩ ስለሆነ በኦሮምኛ ወሬ Kanaaf egaa Sumayyaan asumaan kaameeraa maanii kiyya waan taateef Sumayyaan hadiyyaa kana naaf fiddee hadiyyaa Sumayyaa kunoo hadiyyaa Sumayyaa akkana fakkaataa Sumayyaa Tuubii baay'een galateeffadhaa nama har'a bakka jiru kanaan nagahee fi nama gorsa guddaa sammuudhaan na caaltee argamte waan taateef kennaa ishii qofa oduu hin ta'in gorsa ishiitiin illee Sumayyaa baay'een galateeffadhaa Sumayyaa akka kunoo kennaa birrii naa kennite baay'ee naa galateeffadhaa Sumayyaadha. Sumayyaan kaameeraa tiyya maanii tiyya Sumayyaa thank you. Hadiyyaa lammaffaan immoo kaa akkuma argitan kaa yuutuubaroonni hadiyyaa tokko fidanii dhufanii hadiyyaa lama lama hadiyyaan ittaanu shittoodha yookiin urgooftuu baga naa fiddee galatoomii Sumayyaa. Egaa akkuma agartan kanatti hadiyyaa ammaaf naan gooteef cheesekeekinaa salaxaa akkana fakkaatu kana. Mana kana fakkaatu keessatti sagantaa kana fakkaatu naa qopheessite manni ishii bal'aa baay'ee namatti tolu yeroo baay'ee diraamaa kanatti dalannu kanaaf egaa hadiyyaan Cheesecake Ummaaf naan kana fakkaataa ummaaf naan asumaan galateeffadhaa galatoomii siin jechaan jira. Galatoomeetillee yaa Raahel hiriyyaan akkanumatti wal cinaa dhaabbatti. Naa jiraadhaa nama boruuf taanu nu haa taasisu jechaan jira. Dalaalachi. Action. Galatoomii. Muniira. Shamaa harka fuunee daawwattootaa fi kabajamtoota Raahel tokko keessanuu Raahel yuutuubii isii irraa arganne irraatii fi Raahel tuubisa isii irraa fudhattee finiin akkasitti affeerraa nu goote akkana hadiyyaa qabannee fi dhufne yoo isinitti tole subscribe like godhaa share godhaa bira dhaabbadhaa mi'ootu mi'oo haa hin bareeddin ni argamu. Akkasii isiniin jaa kennaa uummata xiqqoo xiqqoo kenninee fi kennee fi finiin jira meeqa waan. Baas mee haala bultee. Laa akkanatti. Hayyee. Hadiyaan bira guddatu maaluma amma. Maaluma keessa. Obaabasii ta'uu ituma xiqqoo fakkaata. Obaabasii maxaanti. Hadiyyaa Muniira kan. Yaa salaam. Hadiyyaa kana fakkaatu naaf fidde baay'ee galatamtu. Waa hadlii. ራይ ስጨርሽ አንዱ የኔ ነው የቀረጽኩበትን Hayyee daawwattoota keenyaa itti tolus itti tolu baatus akka feete homaa walii qaba walii qaba hadiyyaa qabee guddoo hin qabu baay'ee Bakka hadiyyaa naaf fidde. Baay'ee naa galatoomaa yuutuubarris warri yuutuubaran ta'es baay'ee isin jaalladha jechaan jira. Yeroo hundaa kan uummata. ድሮ ዚያራ ማለት ነው። ማል ብለህ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota. Arganneetuu fi Raaheltuu fi Eeyywa. hundi keessanuu bakka keessanitti nageenya silaa gahu. Raaheltuu fi Raaheltuu argannee fi Raaheltuu birra Raahelii arganneetuu fi Raaheltuu birra chaanaan isii lamaan irraa kun maallaqa fudhatteeti akkanatti affeerraa kan fakkaatu kan affeerraa akkana bareedu kana goonee qabdee akkanatti nu affeertee jirti. Namni as jiru namni hedduu jira dubartoota qofa bira namoota hedduu galatoomin mirga shamarranillee kabachiisaa jirta. Mirga shamarranillee akkanatti hedduu kabachiisaa jirti. Amma yeroo ammaa kana nama hedduutu sitti argamaa waan bakka dhiirri jiratti faa jedhanii waan jiraniif hedduu kaameeraa dura isin dhiyaanne malee namni hedduu as jira. Eewa ijoollee musliimaati baay'inaan nama asirra jiranii fi dubartii dhiyaatanii hedduu kan galatoominidhaani asitti nu affeeruu keetii fi Raahel Anillee galatamisiin jedha kunoota kaameelaa tuubii yookiin aminan hadiyyaa shittoo fi shaarbii naaf fiddee baay'ee galatoomii aminaatilee naaf jiraadhu nama cimtuu ta'e siin jedha. Hordoftoota Raahel tuubii Raahel ka har'a kunoo hiriyoonni ishii wantoota baay'ee fidanii Tigist immoo waan addaa waan naa fiddee kunoo akkanatti keeka kana fakkaatu kana hojjisiistee naa fiddee sila an narraa eegamaayyuu nyaanni akkuma itti toletti ishiinillee na hojjisiistee fiddee asumaan Tigist hiriyyaa tiyya yuutuubaraa miti hiriyyaa tiyya kanaaf baay'ee galatoomtu Tigist naa galatoomi. Ime. Ashamaa hordoftootaa fi daawwattoota Obsee Tuubii Mulaahee. Of jaalatti laala kun dhiironni nama affeeru. Ati raashiinis if beeksisu jira. Hordoftootaa fi daawwattoota Raahel Tuubii fi Argannee Tuubii Raahel Tuubii haadhaan tanakaa gammachuu addaa tokko qabdi jechuudha. Gammachuu ishii kunis affeerraa gootee jirti yuutuubii itti dadhabdee itti hojjettee maallaqa irraa argattee jirti jechuudha. Baga Rabbi si gargaare sumaanii. Galatoomii. Gammadee. Kanaafuu gammachuu kana affeerraa addaa kana argitanii nyaata ajaa'iba kana qopheessite affeerraa addaatu jira jechuudha. Garuu affeerraa kanatti dubartoota qofatu asirratti argamu jira. Yuutuubaroota hundumti isaaniitu ta'us garuu dubartoota qofa maali? Laa sirriidha har'aaf shamarran qofan affeeree garuu warreen dhiiratis akkuma shamarranii kanatti kan baay'ee faana dadhabee idiitii gochuudhaan kan chaanaala naa banee baay'ee jiru waan ta'eef isaanillee asumaan galateeffadha. Asumaan egaa leedii first hin jenneere kanaafan adda duree dubartootaaf godhee sagantaa dubartootaa kana fuuldura godhe malee dhiirotarree akkasumatti sagantaa kiyya irratti guyyaa tokko sagantaa affeerraan godhaa fi kanaaf egaa haalli isaa nutti mijaa'uu didee agartanii dubartoonni haa bashannananii uffata isaan fedhan uffatanii akka isaan bashannananiifan dura dubartootaaf kenne malee dhiirotallee yuutuubaroota yeman jiran hundumaa baay'een galateeffadha. Ittaan. Maaliif dubartoota bichaa affeertanii? Kanaaf hordoftootaa fi daawwattoota Raahel Tuubii fi Argannee Tuubii mucayyoo tana kaa sagantaan ishiin qabdu sagantaa dubartootaati waan ta'eef warri dhiiraa hin komatinaadha, hin muufatinaadha. Guyyaa dhufutti immoo guyyaa taanutti immoo kana caalu affeerraa bareeda isinii godha jechaa jirti waan ta'eef hin komatinaa, irra ilaalinaadha. Dubartoota qofa ilaallataa jechuudha qophiin kuni. Kanaafuu bira dhaabbadhaadha, cina dhaabbadhaadha, subscribe, like, share gochuu hin dagatinaadha. Maaliifuu yaada qabdanis koomentii irratti barreessaa fidhaa, yaadni keessan immoo ishiillee ni jajjabeessa waan ta'eef ishinuma uummatuma Oromootitu daawwattootuma ishiititu arraan ishii ga'e waan ta'eef kana caala immoo akka ishiin jabaattu isin jajjabina kennaa fi isin jaalannaa isin kabajnaa. Kanaaf egaa hordoftoota kiyya yuutuubaroota qofa oduu hin ta'in iddoo kanaan kan nu ga'e hordoftoota keenya waan ta'eef hordoftootniif daawwattoonni kiyya baay'ee naa galatoomaa. Sagantaan kiyya asumarratti xumuree bira jira. Sagantaa affeerraa biraatiin yookiin immoo viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti fayyaa naataa deebanaa.